Ni wayyoo inni malee hin fayyitu. Maraataan ni wayyaa malee hin fayyaa. Oromoo bira nagee hundumti. Atakkum. Akkam ati nagaa? Wallaahi nagee haftina. Jimaa quufeetiin laa. Haa umaraa nyaadheetiin qamee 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 laa. Bukkaasi gufuu karaa nagayaa keessa asitaa istii waan nama naanneessa bakka irraan gallesiin namarraa geessa. Akkana jijjiirra kaa. Hin taane. Ta'e. Egaa. Manni kee kun. Ta'ee jira. Akkam ati? Way. Akka intala kan nuu deemanii akkamati jechaa maal taayyoo nagee asin jee. Duwwaa 9, duwwaa 2, duwwaa 9, duwwaa 7. Bar mirqaantee jirtaaf hin jaa barsaniifi. Nama mirqaanee kan nagee irra deddeebitee gaafattaa beekte. Ee ammas deebii gaafadhu fayyaadha. Egaa akkasi bulloo too. Muniraan minishatti heerumtee jiranii dhugaadha. Ee namni si hime san likkii hime. Jaartii milishaa siin jenna moo jaartii eenyu siin jenna duba? Dhugaadhu ka milishaa milishaa. Aba hawwaatu si jalaa. Na bira jira waqa sama billaa warra keessan dhaqee haa dhiitu. Boo. Warra keessan dhaqee haa dhiitu. Ee wallaahi billaahi. Aboo. Ee, kan milishaadha. Astagfirullah. Haa jetti. Bannaatish milishaan darasaa tokko ajjeeste jaanimi. Mucaa xiqqaa bareeda tokko. Darasaa migana sheekaa hojjeetti. Karaa nama bal'eessu wallahi haadha isaa laaluudhaaf. Haadha isaa laaluudhaaf haa akkasiisaniif sagalee ta'uu qabna silaama wallahi. Rabbii biratti. Biyya keessaa yoo lukkuun nasiiba duutes milishuma jaa. Aboo isin warri biyya alaa jirtan kun. Lukkuun yoo rabbiin nasiibatti fides milishuma kana rabbiin nyaate wallahi. Milishaan akkuma biyyee eegaa milishaan kun kakara isin maqaa buuftaniif damoota tokko malee biyya. Silaa jaartii minisharraa deebisa akkanaa malee maal eeyna silaa. Milishaa kan hin tuttuqin. Milishaa warri as gubbaa tetteessanii milishaa tuytan laal. Ani ganda keessan guutuu qoradheetiin jira haadhaa fi abbaa keessan walii dheetiin as gubbaa fidee isin Itoopheessee dhiitee kufa wallahi dhiitee yaa wayila kun. Haadhaaf abbaa keenya san yoo itti deemte isaan minishaa ta'anii si garsiisan. Yoo feete wattaaddara. Milishaa taanaan waliin milisha ka. Minishaa yoo dhufe minishaa ta'an wattaaddara dhufe wattaaddara ta'an nama sodaatu miti. Sodaa miti bar bakka toon dhiituudha amma miila ol qabnee bar. Kan danda'u wal dhiita. Egaa wallahi sobachiisee dabbaramtee taa'u turte. Egaa. Garuu minishaa fi uummata nagayaatu addan beekan jaan hundinumaa huccuu minishaa san uffata sa. Milishaa kana laal shilmii akka itti jiran shilmiin horiin loon gamamii laafaa jennaanini gama duubaatii sa'aa itti jiran. Milishaa kanatti karaan isin deeyile uummanni biraa birraa isin dhoorkaaf. Mee idda milishaa tuutte isin tun nama tuqaa kunoo agaazii yoo waan himaa jettan hin gaa. Uummata gurguddaa sana mataa diimaa qaba. Rakkinni maali Muniraa ni beektaa? Hundinuu huccuu minishaa kaayatee deema. Kanuma huccuu minishaa kaayatee nama miidhe hunda isaan minishuma isaanii beekte rakkinni isaanii bara. Tokko amma dheengadda daansii miti ikkatti ilaal raap kanarraa dhaa huccuu minishaa uffatee. Alla minishaan daansis daansis. Isin bar isin rakkoon teessan rakkoo warra uummata miidiyaa. Yoo Ugaandaa keessa namni gurraachi nama dhiite milishaa Itoophiyaati. Huccuu addan beektanii barate. Poolisiin Itoophiyaadha. Dachii Poolisiin sana Itoophiyaadha. maal fidattee moosa jaraa sii kan. Huccuu ta'an. Dachii amma manarra ijaaru jirtan. Ani moo ayi Jaboo akkamittiin bitaan jaartiin milishaa ta'e dachiin bitaan isin dhiitaa jirra. Jaboo falmitaa maal ittiin jedha. Na'amtu billaa. Na'amtu billaa. Biraa isin dhabnee jira ganama hedduu gara gaggale akkamii sira. Milishaan isin warra biyya alaa kanarra hoggu 100 deebi'ee isinirra jira. Biyya eeganu dhiitullee nu eeganii isin faayiduma takka nu qabdan asuma gubbaa lubbuu teessa jiraachisu. Milishaan biyya eega milishaa keenya tuttuqina waqa saman bila milishaa tuttuqitanii allaan wareegama itti kafala. Yaa Rabbi nagaan nu oolchite nagaan nu bulchi. Muniiraa jijjiiramtee? Fuullee ol baasa kaa. Kuulee mee ergattee bar? Mee nagarree. Dhuftee kun diri jirtu. Gastii cufee hin jira. Okkee mee isa jirti? Gastii cufee jira. Diri jirtu. Erga kuulee. Kuuna laafee. Baatee baroodaan ol baate. Geelota kiyya sadeen kana naa ol baase yaa keenya haasoinaan. Eshaata. Nama hamachuun hin danda'amu ishii mana kanatti. Milishaa kiyya qofa hin tuqinaa. Nama biraan tuqinu nuti. Geelota yoonnaa baasi jennaan. Baatee baroodaan. Muniiraa tiyya Muniiraa tiyya milishaan tuqinaatte. Hin tuqinaa narraa lubbuyi. Dhageesse. Maal? Nama irraan dhagee Muniiraan jaartii milishaati milishaatti heerumte jedhanii jennaan dhugaadhaan. Yaa haadha tiyya milishaa heerumtullee jaarsan keetu hin heereemu. Maa kiyya milishaa heerumtee bara Muniiraan dhageesse. Bar namarraan akkasi dhagee bar dachii sun ta'ee isaa dhufteen jee waan bitatte seetiin re'ee hunda sii qaluu ka'e garuu. Milishaatti heerumte. Akkuma qaba namni irra sii beeku hin jiru geedee tiyya. Dirre dhawaan jira malee dirre dhawaan Oromiyaa milishaan yeroo Oromiyaa bulchiti malee dirre dhawaa miti dirre dhawaan federaala. Adda baafadhaa bakka milishaan jirtu dura. Dirre dhawaan federaala. La Muniiraan milishaa heerumtee amma keellaa tokko qabu. Maal tokko illee. Muniir tokko qabdi mataa ishee. Illee waan qabduunis milishaa. Na tuttuqaa na tuttuqaa. Gaftee dalagaa eegaltu sanuu dalagaa kontiroobaandii nama Meebii baasa huccuu jira. milishaa firii 100 ol mana keessaa qabaachuun ooltu. Lafa waa waan qabdu sa'u. Firii 100 huccuu Qobboo milishaa. keessaa keellaa tokko qabdi. Qobboo keessaa keellaa tokko qabdi Muniiraan. Lakki. Jaarsisi milishaadha. Mootummaan Itoophiyaa mootummaan Itoophiyaadha huccuma milishaa dalagaa isin hin jani. Firii dhibba guu nuti qabaanne warri biraa hoo. Nam tokko yoo milishaa ta'e milishaa kun akka fidduu firee. Ah yaa milishaa keenya rabbummaatu. Mee Wallahi ati billah viidiyoo bahi sa'a sana maaliif beenu uffata milishaa uffattee yoo karaa dhaabbattee baatiriidhaan biyya eegaa jirte hin beenu bara. Bahi mee jaartii jaarsi milishaa taanaan jaartiinis milishuma jaanii bara Itoophiyaatti. Yaaboo milishaa kana dhiisuu diddanii misi warri miidiyaa kun. Dhiibnee isin garsiifna wallahi. Kiskissanii. Dhiibnee isin garsiisna. Habee kiskissanii. Kiskisiin kopheen teessan san maal? Kiskis. Kiskisii. Eenyu silaa kasi bira haase? Milishaa kaa. Abbaa manaa kee abbaa manaa kan keeti miti milishaa. Indaalkaachoo. Jira. Indaalkaachoo. Indaalkaachoo. Maqaan illee Indaalkaachoo. Indaalkaachoo. Egaa. Maal godhaa Indaalkaachoo. Maal? maal godhu jirta isa maal kosh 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 jaa. Nyaata nyaata ta'e. Qawwee. Xiyyiitii isin baasaa eegu. Silaa milishatti qawween barra saasuma duwwaa isin akkannanii silaa. Xiyyiitii maali? Maali duwwaadhaan deemtaa lubbuun? Rasaasiin guutuudha. Rasaasiin guutuu. Duwwaadha bara. Because isaan laa qabatanii duwwaa qabataniiti miilaan fayyadaman kanaan hin fayyadaman miilaan fayyadaman gisee hedduu. Akkas Inni keenya kan miidhamne. jedhan ani hin jenne jedhanii malee ani ammallee keessan jiru jedhanii jee akkasi. Lakkiin nuti sooma ja'a sa'a.